tarii har'a baay'een keenya haala abdii nama kutachiisu keessa jiraachuu dandeenya. Haa ta'u malee haala keessa jiru keessatti abdii horachuuf maal gochuu qabna? Kun seenaa waa'ee abdii horachuuti. Jalqaba irratti dhuma seenaa kanaa isinitti himuu feena. Sababiin isaa seenaan kee gurraachaa fi sodaachisaa akkasumas jijjiiramata isaan kan guute yoo ta'e illee abdii horachuu ni dandeessa. Akka waan gadi fagaatee dhokatee jiruutti sitti fakkaachuu danda'a. Garuu abdiin jira. Abdiin miira humna qabu, fuuldurri kee akka bareeduuf kan humna siif kennuu fi rakkina irra si mudatuun akka wallaansoo qabduuf ofitti amanamummaa kan siif kennudha. Addunyaan yeroo dugda sitti gattu wanti gaariin tokko naaf ta'a jettee yaaduun ni ulfaata. Yeroo kana abdii kutattee seenaa jireenya kee asitti xumuruuf yaadda. Garuu obsa qabaadhu. Namoonni gaariin wantoonni gaarii ta'anii fi yeroo gaariin fuula kee dura jira. Waa'ee fuulduraa yaaduun sodaachuu fi dhiphachuun waanuma jirudha. Kanaan dura akkamiin rakkina akka mo'atte deebisii yaadi. Yeroos cimaa turte. Kanaaf keessa darbite. Ammas rakkina keessa jirtu deebitee mo'achuu ni dandeessa. Wantoota naannoo kee jiranii fi kanneen biroo keessa waan gaarii barbaadi. Wantoota nama hawwatan kanneen akka bakkeewwan uumamaan miidhagoo ta'an barbaadi. Haala ulfaataa keessa teessee wantoota boqonnaa siif kennan argachuu ni dandeessa. Wantoota si jajjabeessan hojjechuu irratti yeroo kee dabarsi. Innis nama jaallattu waliin wal arguu, kitaaba dubbisuu, suuraa kaasuu fi kadhachuu ta'uu ni danda'a. Gammachuudhaan gara fuulduraatti tarkaanfachuun siif iyyameera jedhiitii ofii keetti himi. Yeroo hamaan kun hanga wantoonni gaariin siif dhufutti yeroo muraasa qofaaf tura. Yeroo abdii kee isa bakka gadi fagoo dhokatee ture argattu cimsii qabadhu. Qabeenya kee godhadhu. Ittis maxxani. Abdii horatte kana nama gaarii ta'uun daddabarsuun namootaaf qooduu ni dandeessa. Waa'ee abdii kee fi abjuu kee dubbadhu. Abdii isaanii akkamitti akka horatan namootas gaafadhu. Miirri ammasitti dhaga'amu eenyu akka isaati ibsuu hin danda'u. Kanaaf jabaadhu. Yoomillee abdii hin kutatin.